Abdi arruma nyaadhamte gaa. Haati ilmaanii na harka buute. Yaa dhiira sooshaal miidiyaa. Ani eenyu ammichi yar. Hanga isin dhiyoo tana haaraa. Kun arra na harka buute. Na harka buute. Garuu ani dila kana guutuu akkamin na harka buuti jedheen itti yaadu jira. Ittiin tumame. Ittiin hidhame mana fincaanii keessatti. Xaaxiraa meeqa. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya laal duniyaan akka na dura deemu jirti. Bas arra arti na kaafte arra beektaa. Laal darsa fudhattee deemu jirti. Isiin karaa na dhiisi jeetuman dadhabee. Tajeetiin qabaaf jira. Lafti dukkana gaa'ee kabajamtoota keenya. Dhaabbu dhaabbu. Onaa qabate kaameraa. Kaameraa kana naa qabate. Qabi qabi Maali maali? qabi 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 qabi. Fuula qabi waan sana fuula qabi. Khalaas khalaas gala khalaas khalaas. Anaa kan isin akkas guggodhaa ooltu. Guyyaan san geefi jira. Khalaas amma booda ishee hin dubbattu. Dhiirummaan isii hanga. Dhiirummaa isii tana. Khalaas. Arra wallaala naa fi abdiin isii. Fuudhi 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 makiinaa sana irra eenyutu? Caliin isii godhaame waan tuffii. Amma akkami fuuna gaafa? Fuudhi makiinaa sana irra eenyutu? Ha? Makiinaa sana irra Qabi. eenyutu? Makiinaa sana irra eenyutu? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii jira jirtanii. Kabajamtootaa fi hordoftoonni keenya hundinuu kan hordoftanii fi kan hin hordofnes akkaan taatu akka malee hin taatu har'a duniyaan na harka buute. Irra deebi'ee jirra jirtaniin isiniin ja'a. Akkanatti aartaniin beeka isin hundinuu akka feetan. Maaliif duniyaan narra dhiichifteen narra dhiichifteetiin bas ilaa amman dhukkubsachuu jira. Ulee isaan na tuman. Kanaafuu arra duniyaa osuma isiin karaa deemtuutiin sanuu laannaa mirqaanee deemu. Naa guyyaa 3 maa guyyaa 2 irra lakkee jala taa'ee eegu jiru. Jala bulee kunoo waa fuutee haa dukkaana irraa waa bittee raashina bittee supparmaarketa irraa akkana itti beekadhu. Waa shiftaa mana keessaa sanii mi bara oguu karaa deemtu. Duuba akkana laaleetumaan mucaa kanan nagarsiise kaa caalan nagarsiise. Yaa nan gammadi har'a. Na dhiisan jettee bara keessa deemu jirti isheen. Na dhiisanii. Garaan na qabbanaa'e akkam. Abdi. Wayi abdi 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 habiibi. Sabuu anfaa wayii nafe nafne bara. Anfaan irra deemanii qarree hunda na darbanii allayyaa hundatti. Harruma nyaadhamte abdi. Takka nan qabu. Hara uummatanii maal jettan baran. Baran micciirii bar. Boo. Bar. Achumaa gabboo Bar caalaa. Bar. Usee malee natti namni beeku. Boo nuti namarraa dalayna. Akkatti namarraa dalaynu gartanii. Irra deemanii nama akka kiyyaa godhan hin jiru. Baran siif hin quudhe garuu obsaati akkasitti qabsan garuu maal beektaa obsiin an siin qabde siin jee. Qaamni kun hundi amma bakka takka nan qabu. Irra deemanii. Boo nuti nama nu miidhatti fayyineetuma akkatti miinu yaanna laal. Asinii galu. Abdi. Abdi gaamma akkam jettamee Akkasitti ishee agaruu saniif. Emma abdi Ni kam gammade. jedha. Abdi kam jedha. Kun raajina fiddee dhuftee laa. Laal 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 laal. Raajina ati argatte. Abdi laal laal raashinaa ati ergatte mana teessee. Raajina. Bada ka mana taa'ee shamara halkan alatti ergu. Laa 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 raajini si dhufuu jira. Halkan halkan mana teessee shamara alatti ergitaa laal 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 laal. Kana beek. Wallaahi Ishiishe Nyaata os. nyaatta wal dhugumaanuu nyaatta os. Nyaata os. An akkasi balbalchitanii diddanii naaf seentanii. Daaraa qariib na gootu. Achitti chaay. Laal laal lakka ruuzii argattee isa? Ruuzii argattee? Boo yaa dhiira dhalaa harkatti halkan dhiira leenca alatti ergite. Leenca alatti ergitee isaa halkan bar haga amma dura wanarraa achi guuru waan kanaas haga amma dura gartee akkasi garaana gubde san Duniyaa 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 taa'e duniyaa taa'e abdi taa'e abdii ooroo taa'a na dhiisaa. Is jee isin kadhadha. Honoo akkana gaa na dhiisaa jeetumaan kadhadha. Garuu isaan miidhaa tiyya hin dhaamne beeytanii lamata an caluma jedheen itti dhiise. Aan ammoo wanni niin amma guyyaa na dirte saniin itti fayye beekan maaliifin itti fayye akkamittiin kafaladha diraa san ilaalu namni firraa ni eega. Akkas. Eh? Akkas fayyan malee akkitti kafalan. Mee diraa tana laala akkamittiin kafaladha hoo akkana dhiirti dhiirti xaxxajjichaan ooltu. Hunoo an amma qabe gaa an fayyaan barbaadaan tiyya dirqama maaliif haaloon ba ni miidhame ani annaa jibbaa yoo feetan haaloon ba ni miidhame waan ta'eef dirqama yoon itti fayye malee qabuu hin danda'u gaa fincaaniifuu gad hin baatu dila kana guutuu eeggachumatti hin jira laala har'a alhamdulillah akkumaan guyyaa sadii moo akkana keessa guyyaa meeqa seegan dhiifama jeen Ay, guyyuma lama sadii moo akka guyyuma sadii? Guyyaa afur ga'uu nu Afur banne akkana. dhiifama jeeni haganumatti. Egaa kana kabajamtootaa fi daawwattoota keenya irraan tana isinii badii qabaallee feetan nuun jaadha. Feetan dhiisaa nutis akka taane gaanii beektanii. Nu qofti miidhamnee Hay hay hafuun hay ta'u. miidhaa irra turree miyoo. Akka itti miidhamne gaa agartan anfaan natti nama ni beektanii. Kanaafuu gaa waliin si gaallu laaftan waliin si gaallu. Jettanii gaa silaa'uu garteemi. Abdi. Afalanneetuma achi booda isinis waan nuun jettan nuun jaa yoo feetan. Malee akkanatti hin deemnu. Abdi har'a qacumaan si godhaa. Akkas yoo. Siin alanfachuu jira abdi. Duniyaan na harka jirti. Laal tunilleen kabajamtoota hordoftoota keenya gulbee teenya. Gulbee ni beektan kaa isin. Tunilleen gulbee teenya laa gurraachomina si ilaalaa gulbee teenya. Taniin duniyaa qopheesse. Maal dhaamtaaf? Ol qabaa kaa isiin maanta namaa akka Ol qabi, ol qabi. Ol hin qabinaa dhiisaa haa teessu. Ol kaasi. Jaarsa Ol hin sadii fi qabinaa. daawwattoota isii agarsiisuu qabna dirqama. Isii moo? Ee. Maal ol qabda tana? Jii. Baalagi. Bakka lakki nama gaggamee taa'u hin dhawan hin dhahineeti. Hayyee. Kaasi. Isii bir. Onoo laal. Maali mormaan ta'u? Irraa albani yoo irraa albani. Jii. Mormaan ta'u. Gaggab jirti. Kan itti qaatira la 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 la. Kabajamtootaa fi hordoftoota mushkiyya qofa kan nama hundaa nama hunda daawwattan. Duniyaa akkanaan godhee hunoo laalarra kiyyaas taanaan ka duniyaatis taana hundaa'u akkanatti bilook godhe irra duniyaa bilook abdi akkaan sii godhe laal. Laa jaarti teelaa. Mee dhiirummaa qabdaa amma dhiirummaa qabdaa. Tortora afaan qaaqibta akka dhalaatti nuti akkatti fayyadamnu beeknaa. Irra deemanii bari isaan sabti yeroon. Ishii ishee mucaa kan akka isaan godhan. Irra deemanii gafa bas namni jechuun ni jira mi gara Ah, laal, mee gachiifsi. Ah, Kamatti haatee suqxaate deebisi sidi. lakki lakki gad deebisi. Gaddeebisi, Haraam akkasuma cubbuudha gaddeebisi. gad deebisi. Haga Isaatii baay'ifattu. gisee isin bayyanattee sirriitti. Ajjeesuun barbaannoo nuti. Aaritii namaatiif akkana godhu jirra malee. Ah, Gattaa gattaa isuma gattaati. Hunoo. Ah, Arraan wayyaa arraan fayyee bara. Akkana gaa hunoo laal. Wayyaa arraan. Tobbo laal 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 laal. Guyyaa sadi rabne. Sababni niin guyyaa sadi laa guyyaan dura guyyaan dhiifama je'ee viidiyoo gadhiiserra kanin ka turinaa wajjin dalage keessa viidiyoo sana dalage booda achirraa kaaseen jala deemu jira. Arrafumattu hin jiru bar. Ooyiruu Ulee isaaniitti jira. biqaatiraa hojii qumaan anis kafaladhu jeetin. Arabticha guyyaa san na qabsiisan Hayi ta'u, arraa hayi. guyyaa kan arkeetiin namichi sun ke na fattashe har'a ahaa anuu haa kaayoon irra jiru hin dhiifne jeetiin abdi kunoo gaa arra na harka jirta akkanattiin qac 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 godhee anaa namni hoo isin filma irra dhiitanii isin an nama isin daran yaadu har'a. Ha? Maallaqa hoffidiiti. Gaafa kaysaree akkasi baate. Amma immoo yad biyad harkarraa harkan na sallimtee baafta akka bira laalta. Ati amma maaliin sii godhare aga jaartiin tee beektaa xiqqishoo haa. Amma tapha jirti. Bas qilleensa qilleensa fudhachiisu jirra. Qilleensa miiduuma kana gubbaa wareeruu turte. Hirriibumaa hurraftuu yaa raftu jeetiin. Raffise. Rafu jirti. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya kana jibbitan kana jaalattan jidduu kana qeexan jidduu maaliif aboo an an hin beeku an lubbuun tiyyaa waa baatu bakka mirgi kiyya na dhiibamee gartee nama na jibbaa irraan dalagu abbaan fedha ana jibbuu haaloo tiyyan ba'a abbaa fedhe isaa akka akkas akkasitti filmii namni nama narra daleessiftee moo duniyaa inumaa uka abdi ni fudhattaus. Itti dhiiseeti. Isii anaa gaafii siin jedhe. Qora lala. Niin qoraasaa niin Ni qoraafte. qoraafte ijoollee ijoollee tiyya takka ni qoraafte beektaa. Dhiisi akkas godhanii fi namni isin abdattee akkas dhaattu sana amma dhufee haa toluufi amma. Amma baasanii dhufanii. Amma Abdii moo? dhufanii si baasanii kun amma. Abdi taa'i gaalmaan jidduu kun ammoo kophaa ta'e. Al shaklak. Du'aan kee akkanaa. Taa ilmaan jidduu kophaa. Rabbi kaasee toomaan hanfinne isaas silaarra. Atii silaa dhufte irra hawaalaa sirra katabannaa. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya viidiyoo tana tasgabbaa'illee isiniin marree bakka ittiin kararrattiin qabee kararrattiin jala deemee xiqqisho akkana Akka hogguu isin jabatti akka jabatti nuuf qaabiraan jettee laalla ulaa seenaniiti bakka san akkana bawwaaba tokko deemu jirti isin kaayanii hoosha san keessa deemaniiti imaaraan keessichi fagoodha. Qabe beektaa? Kanarraa bitee deemu jirti. Alatti qabe yoon jee bakkaan irraa bee sanitti hin deebi'e. Maaliif bakkaan irraa bee sanitti deebi'e? Biyya tana biyya dhalaan heera qabdu. An ilaa dila kanaan jala dalagu jira. Karaa irratti immoo akkasittiin qabe yoon jee nafanni sanuu haramni biitti biyya dhalaati tuni. Duniyaan biyyatti tun biyya dhalaa ta'uu garraan akkasitti narratti haqqifti miidiyaa gubbaa beektanii. Abdi faana ammoo abdi hajaarsi ishii taa'uu qaba ilmaan jidduu kophaasaa. Kophaa ta'e idduu taa'ee bookiyyaa dhamaa. Taa'uu baatee dhufee niin baasennaa dhufee haa baasu haa danda'e. Jidduu taa'e iddaanee Isa eegaa. barbaadu kan dhufuu qabu san. Badakaa. Awoo si garuu haqa kiyya bee haqa kiyya Duniyaa ammoo bee. kun ni geessiif Haqa kiyya bee. Haqa kee qofa kiyya bee. Maaliif jettee naan jette? Ayyee. Inni dhiiratee alatti supparmaarketitti halkan jaartii erguun. Argate. Hayi boo kaabar. Nagee taaneeti araaramne jeniiti amma. Ai ai. Mana taa'ee argate bee kanis. Gattaa haa borbootaa kamaletti eenye booye. Ooli saaranii. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya Hayi. dadhabne dhuguma kanaan na dhukkuba ni ulfaatti duniyaan sana akka qalloo kana hin jirtu. Ammallee jimbana Makiinaa irraa ofitti gabbisu. Bananne waan bara Ee maal maal amma isaa hin dammeene malee bar amma barga ati faan ati imma karaa kana akkanitti nufinne nu beekaa bar. Amma isin Ati be Melka melka melka. Arabaa bar baasa keessatti baasa keessatti arabni waan nu jala ganya. Ilaamoo hin Laa dhiisi bayyannee dhiisi maal dhiisi silaa dhiisi akkasuma dhiisi. boo. Afachuu dadhabee bara walii qixxeessa silaa. Dhiisaa dhiisaa miidiyaa duratti hin banin achi hin qabinaa sayyidi. Jala deebisi. Cibsi cibsi. Lafa deebise waa'ee. Abee janatu gisee bajanatu. Daawwattootuma ishee kanaan agarsiisaa sila. Abee janatu guutuu qixxeessa. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya yaa abdi yaa abdi kamumaan ta'a. Leenci kee qabame gaarree. Ay ay ammoo ni ulfaatti hogguu akka qalloo san hin jirtu hogguun akkana qabu boo kanan na dhukkubaaramma Lafa nyaattii miidiyaa gubbaa lallabuu malee. Miidiyaa gubbaa lallabuu malee waan waan hojjettu ilaalu. Daawwattoonnis agara Jaala nama keessa. harka buutiif hin taane beekisin Qabamte duniyaan nama harka seentiif hin taane isaa. qabamte duniyaan abdi. Mee guyyuma lama ilmaan san keessa buliiti. Heesa waan hin si gaafadhu ani achi boodaan si gaafadha. Yaa tortora. Baalagee balaa. Kabajaan qabdu ati. Leensa akkasiin Akkam miidhamnee akka akkasiin miidhamnee araarama gaafanneetuma jiraanna. boo kana tortora Nun miidhamee araarama gaafata isaaniin nu miidhamu Dhagaa. nun miidhee araarama gaafata. tooftaa Akkas jira. barbaada ajaa'iba Haa jireenyi kun toofta Nun barbaada. miidhamee araarama nama gaafatu kam Bar jireenyi kun toofta barbaada. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya jireenyi toofta barbaada. Abbuma fedheef taataan dhagaye. Yeroo nama isin miidhe akkas. nama isin miidhe miidhanii kafaluun an miitanii kafalachuun na biratti rakkoo takka hin qabu. Maaliif? Yoo. Miidhamni miidhama waliin caalu. Kanaafuu an abdii dirqama abbuma fedhee duniyaas ta'e ennaan itti fayyeetiin dirqama kontirool godhuu danda'uun qaba. If harka naquuf. Akkas. Obbo hagam takka tuffii nuu qaban boo isaan. Garaan qabbanaa. Way arra numaan gammade duuba. Dhufanii amma jirti isaan kunoo. Laal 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 laal. Arra yoo jiraatan isaanis haa as deemanii onnee qabaatan dhufanii haa fuudhan. Dhiirummaa qabdaa kunoo gaamma. Aan amman dubbadhu lakki guyyaa lama almaan san keessa buluunni. Tortoraa kana taa'ee jengaan isa kadhadha san. Boo achi booda uumaan si gaafadhu si gaafadha. Ammoo waa takka waan hin siin jiru hin qabu. Keessa buliiti. Miidiyaa gubbaa gad taa'ii jiini jeangaan boona jalaa hafa ta'a. Fuutee mana udaanii keessa nahiite udaane dhalaa tumtee harka uddu duubatti hiite ooftee ooftee haa rabbiin eessa geesse harka micciir keessa si fidee jechuudha. Na harka buutee jirta. Onaa naman ta'in akka ati taatu si laala amma booda haa bayyanattu osoo beeyfatte amma siif hin maraan viidiyoo amma tan bas nama gaggaba jiru jechuudhaaf malee bal'inattiin irraa maree si garsiisaan viidiyoos akka ati quuftutti yoo nan sin boochifne bakkuma ati teessu sanii dhiira dhiirummaa ta'e amma boodan si laala baay ish kuti boo.